Najjees. Najjees. Siifeen ifaa kan dalagu. Ambichaan duutu rooyya. Siifeen ifaa kan dalagu. Laa siifeen ifaa zinjira kan dalagu. Bo. Ashukkuteef jinneen Bo. siifee qaayim Siifeen ifaa kan dalagu. Bo. Siifeen ifaa kan dalagu. Deefi naami nama jillee danii. Deefi nama jillee baasi. Nama as keessa ka edeem tan sana osoo jillee deemtanii baasaa. Hin qabu namas keessa. Eh? Hin jiru. Edee isnii mi as keessaas nama qabnetti nama as keessa defa baasaa. Hattu wal geesse. Bo. Shuuf. Allaan. Awwa dhageessaa mucaa kana yoo hin ajjeesetiin keessaa kutaan na dhageeffadhu. Maallaqa ni buuftamu hin buuftorra maallaqa namarraa fuudhan. Na qixaaxini gana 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 as dalagaa fusii qaba gana gala maali muharriba guddaa hin beekamne si. Yoo mergita laal yoo hina mucaa kana keessaan baasaa deeroo feetu kunoo katabadhu birraa oroo jiiti yuutuub kiyyoon qabanne ni ajjeesu mucaa kana sitti. Aboo us us asiin gabbaa nan jiru us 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 asiin gabbaa nan jiru us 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 asiin gabbaa nan jiru us booni na jeesa mucaa kanaan ni keessa amma tamaam yalla maaleenni kun dhufu baatee joollee tana asittiin keessaa bubbaasan. Maal keessa isaan jetta? Maal keessa maal keessa isaan jetta? Ilmaan Oromooti. Maal keessa isaan jetta? Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ammaan dawwalee maallaqa isaatti deemta. Amma laal kana dattin saddeetii kanaaf hin Ilmaan Oromooti keessa hin jirtanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota keenya yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyyaan bajirtan marti keessanuu. Alhamdulillah warri ichi nutti enjemaa turu kun nu harka jira. Alhamdulillah rabbil alamin iftuun illeen iftuun faan illeen Abraahim faa wajjin haakima geesseetiin haakima erti ni dhufti xiqqoo takka booda isa kana wahii meeqaan keessaa baafachuudhaaf budurumarraa baafadhee as fidadhe waan namarraa buusan waan namatti godhanii ilma namaa tumuu turan ammaan tan as baasee maallaqa saniis ganaan miila kan hunda si daaku ta'a hattuu nama hattuu salaattu taakatti qoy siif eenyu faadha hojii dalagan hojii dalagan Hedduudha. hedduudha maal abbaa keessaniitii duba nama nama tuttumtan isin Hadiyyaa fi eh maali maallaqa maallaqa ta'een booda. Ay maali? Iloo tasaa jime Ay ashukkuteef jinneen siifee qaayim na deesuma. Ay. bo maalaan guutuu qabu wanni isin wanni isin ijoollee irraa fuudhu jirtan eessa boo maallaqa meeqa meeqa boo Shukkuteef miti qalaashuu si qoy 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 Iccitii namaan himuu. Qoy iccitii namaan himu Ati feetu na jeeti na darbe. Sumaan ajjeesaa wanni inni uummata daakama geessee dhufeef si jeesuuf hin dhufeera. Iccitii Akkas namaan beeku himu. Laal jiraan si nyaadhan nama as keessa beektan ka taariba guru deefi bisi baasi. Deefi kaa isi hojjetu. Kottu dawwalee yoo deefi. Min dawwale raqama raqama idaa dandannaa dawwale. Hattuu wal yoo an asitti as hin facaafne tamaam niin hanjama jeeti noo duraan miti tamaam. Nama jidala inni immoo raqama Kottu raqama hawaalaa namarraa buusuuftan asitti as jechaas. Hawaalaa namarraa buusuuftan asitti as jechaas. Meeqa meeqatti? Raqama reefu Ka reefu tanaan inni dawwale. Seemitan. Irra deebiinaan. Torba. Hin beeku mee. Torba. Sanuma gaa. Torba sadii. Dhaaphu kunuuti kareen tanaa kana. Tamaam bikka isin hattummaa itti baratan tana nuufii miti haa hattu inumaa kalee nama as keessaas ni qabnaa jettan adirraa ni qabnaa jettan namni keessan san dhufee asirraa isin haa baasu tamaam kun wal laallarraan tana yoo isin as keessa nyaattan way ajaa'ib cufaa dhagaaboo dhaabbu deemna hay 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 Ajaa'iba. Egaa natti hattaa kana jettee Sitti hin taphanne. Duuba. Sitti hin taphanne irra dawwale irra deddeebite irra irra deebisi. Irra deddeebisi. Maallaqa kana maallaqa kana guututti haa deebisu baatu. Mootummaa deebisa. Kaiftaadha kaiftaadha kumshanii suudii. Komshaa dhanna wayii ana. Dantaa teessan fedhuu Abdallaan baantan fuudhee kuta sii fi Khadijaa akkana Abdallaa dhala. fudhatee Abdallaa fudhatee. An dhalaa nan dhaqu jeeti malee dhalaas ganaan addaba ammas Wayii irraa isiis qaba. Khadijaan as ganaan addaba Khadijaa akkasitti galootu san ganaan addaba tamaam. Irraa kuun qaban. Dhaaphu naas sii beeka. Qoonqoo hin nyaanne beeltiin ajjeefte. Qoonqoo nyaanne sittuu kan nu hanga ati maallaqa kanas deemtu Beeltiin ajjeefte. Maal hin nyaadha? hanga ati maallaqa kanas kennitu sitti hin takannu qoonqoo hin jirtu. Isin yoo achi keessatti beelaan dhalaa achi keessatti miidhu jirtan. Hibo beelaan achi keessatti dhalaa miidhu jirtan. Us kalbaa. Wal irratti. Hoy ajaa'iba. Ni hanjamtiyu. Ni dalaga. Ni dalaga. Mee mee dhaaphu haa bu'u hoggusanii bara irratti qabadhu Ni laalla. dalaga. Ni dalaga. Shaba kana litorki hin dalagne. Ajaa'iba. Aboo. Birraa akkana naqqitaatiin. Adeeroon harka irra abbaan takka asii baasnu abbaan takka. Tamaam. Gadumaan baas kayitaa. Yoo siin taane gadumaan baas. Dhaaphu. Birraa as kayitaa gadumaan baay'ee. Maal keeti isaan? Maal keeti isaan? Iftuun faamoo? Uummanni ijoollee miisan moo? Ilmaan Oromooti. Akkana qixaattee mi? Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Maal keeti isaan najita? Maal keeti isaan najita? Maal keeti isaan najita? Ilmaan Oromooti. Guddaa gartee waan gaara jiru. Haa birraa. Haa birraa. Maal keeti isaan najita? Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Ilmaan Haa Oromooti. naa dawwali naa dawwali birraa. Haa birraa naa dawwali. Ilmaan Oromooti. Birraa naa dawwali. Ammaan dawwalee maallaqa isaatti deemta. Amma Birraa naa dawwali. laal kana dattiin saddeetii kanaas hin deemu. Ilmaan Oromooti kan isin biyyuttanii. Ajaa'iba. Gana gana maallaqa san fiddan. Haa birraa. Tani lama ta'a birraa nama gadi jiru narraa kafalu jirtaa birraa. Haa as kayitaa gadi waan ba'a birraa. Gana gana haqaatutu iftuu iseewi. Haqaaf iftuu qabdee mootora achi geeffatanaa. Wala dhufnu telefoonni ni bu'aa Dawwali. Dhaabbu ammaan si dhaabbu. Laal yoo asi buusu baatee bu'u jira mayi maallaqa kana buusu baatee si dhumatte sauti ol fuudhee maas amma ni bu'a. Hattu wal geesse. Eenyutti maqaa isaa? Maammadii jedhama eenyutti? Amsa Maammadee. Maammadii. Halo Maammadee. Haa Maammadee kiyya birraa jaan tokkotu mucaa diraamaa dalagu kan Itoophiyaa dalagu saniitu na qabee maallaqa naa buusi. Aboo eenyutti boo maqaan kee dhaab dhaab. Us. Bikka bikka dalagaatiin akka qaban iddoon iddoon dalagu jiru iddoon dalagu jiru rukkaa baan Aboo hattummaa waliin daleedanii mi atis atis warra taaribaati boo warra taariba guuru atis. Inni kan hin jiru. Waliin daleedan kaa maali? Jiru inni. Ati eenyu maqaan kee boo? Maammadii. Aboo waan nam shanii 500,000 Itoophiyaa irraa naquu dandeessaa waan namarraa fuudhan irraa fuudhu jiramti. Nama hataniiti nama nyaatanii nam 75 achi keessa abbaan atis hojii deesser taati. Awwa dhageessaa mucaa kana yoo hin ajjeesetiin keessaa kutaan na dhageeffadhu. Maallaqa ni buuftamu buuftorra maallaqa namarraa fuudhan. Sineefi waan nam meeqat nama nam shaniitiif buusin. Boo maammadee dhageessaa. Dhageessaa mi mucaa kana yoo hin du'aa as keessaa gabbaa sii galaa. Maallaqa waan nam shanii asi buusin dandeessaa. 500,000 Itoophiyaa asin nu buusin dandeessaa Itoophiyaatti hin feenu maallaqa namaa deemsisuu ana maallaqa namarraa guuru jina hattoonni tokkos maallaqaan baatanii horroo ni beekta Abdallaan asii akkas taatonni daleetanii mi. Mucaan miidhinaa amma barbaannutti amma nu bu'u ammaan akkaawuntii si kenna hattuu wal keessa baate atak jirtaa hii duuba maal abbaa siif dalagan manni kun maali? Guddaa qabni gaafa kun kanaan kan si daleessu kanaan yoo hattu Amma maallaqa guyyaa sadii qabanii akkanatti harka hundi duuba na hidhanii qoonqoon natti hin kennineen ajjeetu jiran asiin Hadijaas. 500,000 jecha isin ka Oromoo karaa qabdanii akka beekan gootan ati ati akka teessee achi ijoollee miici dhimmi achitti gatarkiiree waan inni godhu jirta asitti keessaa baaseetiin jira hunda mucaan ganaatu bikka seentu laallatta garuu 500,000 fidu baattu Hadiyyaa fi mucaa kana achitti nagartu. Ee 500,000 defa asi buusaa waan iftuu irraa fi ijoollee nama harka cabsan waa meeqa akama geessina ijoollee taanis ijoollee teessan hundaa nuti taanis jawaaza mootummaa kannine ijoollee teessan taanis yoo inni harka geessine taanis as finne garuu waan isaan kana itti gabbaaftan defaadha itti waan ijoollee naaf nu sargaa defi. Yoo mergita laal yoo hina mucaa kana keessaan baasaa deeroo feetu kunoo katabadhu birraa orootii itti yuutuub kiyyoon qaban ni ajjeesu mucaa kana asitti. Birraa asumaa hin gabbaa'ee. Aboo us us asiin gabbaa nan jiru us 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 asiin gabbaa nan jiru us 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 asiin gabbaa nan jiru us booni na ajjeesu mucaa kanaan ni keessa amma tamaam yalla maallaqni kun dhufu baatee ijoollee tana asittiin keessaa bubbaasan. Hordoftoota keenya alhamdulillah rabbil alamin maallaqa kana asitti hawwalu baannaan har'aan tana isaan kunis asitti hin jiraatan maallaqa nan meeqaa anuu waan isirraa kasaaree achi gad dhaqe safaataadhaan miti wanni achi gad dhaqeen. Tamaam mootummaaf waan achi kannee jira isaan kana as fiduudha. Kana hunda dalaganiif asitti irraa baafna. Mucaan isaanii Maammadee jaaniin boo Maammadee ta'e hattuu akka keetii maallaqa kan asitti deebisuu baannaan isaan asuma keessatti azabnee maallaqa keenya akkatti irraa deeffanna. Ammaasis iftuullee du'aayii godhaaf. Iftuu fi Abraahim haakima geesseetiin isa kana hiccitii keessaa baafadhu dhufe takkanaati. Insha Allahu ta'ala maallaqni iftuu faanis ni deebi'an. Waan ijoolleen haakima geessinu micoo harki cabees ganaa calka isiitti goonee asii micoon gaafa fayyite isaan gaafa maallaqni kun dhufe ummata waliin dalagan kan hunda as kaanii mootummaa harka seenan insha Allah. Takkanaati nagannaa jiraadha, nagannaa jiraadha, hordoftoota kiyya.